Akkam jirtu nagaa keessanii nageenyi koo bakkuma jirtan marti isin haa dhaqqabu hordoftoota fi jaalatamtoota chaanaalii hirkoomaan. Guyyaa guyyaan qaama dhiqachuun faayidaa moo miidhaa qabaam? Kana waliin ilaallaam. Namoonni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii hirkoomaan dhuftan yoo jiraattan sabiskiraayibii gochuudhaan maatii ta'a. Namoonni maatii taatanii na hordofaa jirtan hundumti keessan immoo galata qabdu. Hundumti keessanuu tortii keessaan hamma dhumaatti na waliin taasisam. Dhuma viidiyoo kanaarratti namoota biroo ni tajaajila jettanii yookaan immoo irraa barnoota argatu jettanii yoo yaaddan sheer gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqabam. Guyyaa guyyaan qaama dhiqachuun faayidaa moo miidhaa qabam? Guyyaa guyyaan qaama dhiqachuun fayyaa gogaa keenyaa ni huba. Akkamitti hubuu danda'a? Turtii keessan na waliin taasisam. Saamunaan nuti guyyaa guyyaan fayyadamnee qaama dhiqannu kan farra baakteeriyaa of keessaa qabu yoo ta'e ammoo baakteeriyoota uumamaan gogaa keenya irra jiraatan kan ofii isaanii dhukkuba hin qabsiifne dhabamsiisuun baakteeriyoota ammoo dhukkuba nama qabsiisan akka bu'aa taasisam. Qaamni keenya madiinummaa wantoota alagaa ta'aniif akka hin horanne taasisuu danda'a. Kunis guyyaa guyyaan qaama dhiqachuun carraa qaamni keenya wantoota naannoo jiranii wal argee madiinummaa haaraa waan arge kana irratti horachuu isaa waan gadi buusuufidha. Qaama keenya uumamaan dibata ofirraa qabu balleessuudhaan akka gogu taasisa. Qaamni keenya yoo gogu ammoo qaawwa xixiqqoo baasuudhaan baakteeriyaan dhukkuma nama qabsiisan qaawwa sanaan seenanii akka infekshinii uuman ni taasisam. Wantoonni alarjii namatti fidan kaasan qaawwa sanaan seenanii alarjii akka nama saaxilan kan taasisudha. Namoonni tokko tokko garuu guyyaa guyyaan qaama isaanii dhiqachuuf sababoota armaan gadii barbaaduu danda'u. Tokkoffaan foolii qaama badaa kanneen ofirraa hambisuuf dhiqachuu barbaadan ta'uu mala. Lammaffaan hirriba irraa yoo dammaqan miila gaariin karaa hojii deemuuf warreen dhiqachuu barbaadan illee ni jiraatu. Walumaa galatti guyyaa guyyaan qaama dhiqachuun fayyummaa qaama keenyaaf gargaarsa akka hin goone gogaa keenya akka hubummoo kanarraa hubachuun barbaachisaadha. Kabajamtoota fi hordoftoota chaanaalii hirkoomaan har'aaf qabadhee kanan isiniif dhiyaadhee asoomarratti golabamee jira. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin walitti deebina. Viidiyoo kana laayik gochuu hin dagatina. Bakka jirtanitti fayyaa fi nageenyi isiniif baay'atu. Turtii gaarii.